መቃም እኮ የሚገርም ነገር ነው። ስለዚህ ከዛ አዳምን ለብቻው አየው። ስለዚህ ረዳት ያስፈልጋል። ሁሉን ሲፈጥር አዳም አልነበረም። እንዴት የሚወደውን አዳምን መጀመሪያ ነበር መፍጠር የነበረበት እንዴ? ከሾላ በኋላ የተፈጠር ነው። ከሸንኮራ በኋላ እኮ ነው የተፈጠር ነው። እንዴት ተገነጥለዋል? ከሱ በኋላ ነው የተፈጠርከው አንተ። ስለዚህ ለምን የሚል ጥያቄ ስለሚያስነሳ ለምን ብዬ ጠይቄ የተመለሰልኝ መልስ የመጨረሻው አዳም አያሰራም። አዳም ምን አይልም። ምክንያቱም እግዚአብሔር መጀመሪያ አዳም ይሁን ብሎ አዳምን ማድረግ ይችላል። ከሱ ጋር አብሮ ሆኖ አዳም ይሁን ካለ በኋላ ከዛ ሰማይ ይሁን ብሎ ቢጀምር ማለት ነው። አዳም ምን ይላል መሰለህ? አልሰፋም። namni sin amma argitan kun Pastor Daawit jedhamuun nama beekamudha. Tajaajilaa wangeelaa yeroo dheeraadhaaf tajaajilaa turee fi namoota biratti baay'ee jaallatamummaa guddaa qabudha. Yeroo tajaajilutti bifa koomeediitiin nama kofalchiisuun wangeela barsiisuun beekama. Yeroo inni barsiisuu namni hundumtuu kolfuu dhiisuun tasumaa hin danda'amu. Egaa waldaa FBI Churchii keessatti kan tajaajiluu fi nama baay'ee hojii wangeelaaf gatii baase akkasumas immoo tajaajilaa baay'ee ayyaana irra jirudha. Kanaan dura faarfataa kan turee fi egaa gara faarfannaarraa gara paastorummaatti kan dhufedha jechuudha. Namni kun baay'ee nama garraamii fi nama jaallatamaa, nama fudhatamummaa guddaa qabudha. Yeroo hundumaa gaafa barsiisu egaa baay'ee nama bashannansiisa. Amantoonni waldaasaa akkuma kolfanitti oolu. Akkasumas immoo waldaa dhaqee tajaajilu hundumaatti osoo nama bashannansiisu, osoo nama kofalchiisu, nama tajaajiluun beekamudha. Pastor David dhugaadhumatti baay'ee nama gaarii fi nama ayyaana irra jirudha. Dibata tajaajilaa kanas nama sirriitti qabudha. Ayyaanni Waaqayyoo nama irra jirudha. Egaa baay'ee waan nama kofalchiisuuf wantoota inni dudubbatu keessaa wantoota tokko tokko isin agarsiisaa adeemna jechuudha. Dhaggeeffadhaa. ሚዲያ ከናፍ haaraa kan taatan ሰብስክራይብ gochuu hin dagatinaa. Eebbifamaa. እንዴት እኔና እናንተ ከዶሮ በኋላ እንፈጠራለን? ይሄን አስባችሁ ታውቃላችሁ? ውሻ ሲኔር ነው በመፈጠር አየህ። ዶሮ፣ ድኩላ፣ ጅብ ሲኔር ነው። በቃ ምንም መኩራራት አያስፈልግም። በመፈጠር ከሆነ መጨረሻ ነው። በመወለድ ከሆነ ደግሞ አንደኛ ነው። Egaa akkuma isin argitan asirratti namni uumamuudhaan bineensota dudduuba akka ta'ee fi wantoota lafarra jiran dudduuba akka uumame dubbate jechuudha. Garuu immoo namni egaa booddee haa uumamuyyuu malee lammaffaa dhalachuudhaan akkaataa inni itti jalqaba ta'e yeroo inni barsiisudha jechuudha. Egaa ergaa qaba. Nama kofalchiisaa, nama bashannansiisaa, nama kofalchiisuu qofa ammoo osoo hin taane ergaa wangeelaa waan sirrii ta'e tokko barsiisaa nama namaaf ibsudha jechuudha. Wangeela bifa namaa agaluun akkasittiin yeroo dubbatu namni akka isa agaluu fi akka isa sammuu isaa keessatti hafu godha jechuudha. Yeroo baay'ee gaafa wangeelli lallabamu namni baay'een calliseedhuma akka nama seenaa dubbatutti seenaa wangeelarraa dubbatee ta'a. Garuu namni kun akkaataa inni itti fakkeenya garaagaraa fudhatee nama kofalchiisaa namaaf ibsu immoo baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Egaa wantoota baay'eedha wantoota inni dudubbachaa ture. Egaa isinis ni beektu waan ta'eef ammallee wanta inni dudubbatu gabaabsinee isiniif dhiyeessina. Mee ammas wanta kan biraa isiniif dhiyeessine isa laaltanii bashannana sana booddee ergaa isaas fudhachaa adeemtu jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu mee wanta inni dudubbatu tokko tokkoon haa dhaggeeffannu. Eebbifamaa. እና የማንቸስተር ዩናይትድ ተጫዋች ነው ሮኒ።
አሁን ቅርብ ጊዜ የ5 ዓመት አስፈረሙት። የ5 ዓመት ሲያስፈርሙት በሳምንት 300,000 ፓውንድ ነው ደሞዙ። በሳምንት 300,000 ፓውንድ ማለት በወር 12,000 ፓውንድ ነው። 120,000 1,200,000 ፓውንድ ሲባዛ በ34 እንኳን ፓውንድ 34 ከሆነ ምናልባት ሲባዛ እንኳን ወደ 40,800,000 ብር አካባቢ ይመጣል። ካን ኢማጂን የወር ደሞዙ 40 ሚሊዮን። ወይኔ አንተ ይኸውልህ ከተሰበረ ከተጎዳ እኮ ኳስ አይጫወትም። ለወር ሳይጫወት 40 ሚሊዮን ምናምን። አንተ እሱ እኮ ኳስ እየገፋ ነው፣ ኳስ እያባረረ ነው። እኔ አጋንንትን እያባረርኩልህ ስማ። Egaa asitti immoo yoo hubattaniitu ta'e namni Waaqayyoo gatii inni qabaachuu qabu yookaan immoo mana Waaqayyoo keessatti tajaajilaan tokko vaaliyuu inni qabaachuu qabu saba biratti ibsaa jira jechuudha. Akka inni fakkeenya fudhatetti taphataan Manchester United Rooney'n akkaataa inni mindaan kaffalamuu fi tajaajilaan mana Waaqayyoo tokko immoo ilaalcha inni qabuu fi simannaa inni qabu ilaalchisee achitti fakkeenya fudhatee barsiisaa jira jechuudha. Egaa Pastor Dave dhugaalumatti nama dubbii Waaqayyoo fakkeenyaan barsiisuu danda'uu fi darbe immoo bifa koomediitiin bifa namaa galuu fi bifa nama bashannansiisuun bifa nama bohaarsuun nama barsiisuu danda'udha jechuudha. Namni kun nama baay'ee gatii guddaa kaffalee akkasumas immoo wangeela immoo amantoota barsiisudha jechuudha. Baay'ee akkaataa inni itti dubbatuu fi akkaataa inni itti haasa'u baay'ee namatti tolaa jechuudha. Egaa kun miidiyaa keessan gonfoodhaa ammallee itti fufnee ilaalla. እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። እኔ በመኪና ይዘው ሄደው ግቢያቸው ውስጥ ከዛ በቃ ይሄ ነው እንደው ፓስተርዬ ነው ጸልዩ ምናምን ሚሉ ነበሩና ኮፈን ከፍተው ከዛ ምስኪን እኛ ምስኪን አገልጋይ የአበሻ አገልጋይ ምስኪኖች ታዛዥ ምን ችግር አለው እና 2-3 ሆነን ከሄድን ራሱ እጅን ትጭና ሞተሩ ላጀላላ አንድ ቀን አዝም ምንድነው የሚሉት አልኳቸው። ተለቅ ያሉ እናት አይ ይኸውልህ ስነ ስርዓት ነው መኪና ጋራዥ ውሰዱ፣ ዘይት አስቀይሩ፣ ኤሌክትሪክ ምናምን ቼክ አስደርጉ። እኔ ሞይንኮ መሰልኩት እንዴ? Egaa iddoo kanatti immoo namooti baay'een keessumatti amantoota keessaa yeroo isaan tajaajiltootaan waanuma arge irratti nuu kadhadhaa jedhan ibsa jechuudha. Namni tokko makiinaa akkasumas immoo horii yeroo inni calliseema bifa garaagaraatiin kadhachiifachuu barbaadu irratti ibsa kenna jechuudha. Keessumatti makiinaan tokko yoo miidhame garaajiitti geessuu dhiisee dhaqee ilaalchisuu dhiisee namni tokko tajaajilaadhaan naa kadhadhu yeroo inni jedhudha jechuudha. Baay'ee nama dhiba. Kana jechuun amanaan tokko calluma jedhee ama fakkeenyaaf makiinaa garaajii geessamee sirraa'uu danda'u irratti kadhannaa jedhanii ofumaa waan hin jirre haasa'uun hin barbaachisu jechuudha. Waan hundumtuu akkaataa qaba. Namni tokko waan irratti kadhachiifachuu qabuu fi waan irratti immoo Waaqayyoon hin kadhachiifanne hundumaa adda baasee beekuu qaba jechuudha. Maaliif Waaqayyoo wanta nuti hojjetachuu dandeenyu, wanta nuti ofii hojjetachuu dandeenyu baay'ee wanta jiruuf isaaniin ofii keenya hojjetachuu dandeenya jechuudha. Tokkoof isa dhumaa Waaqayyoo nuyiif karaa jireenya bara ta'eera waan ta'eef waan biraan badaanuun dubbisu. ሴቶች ባይኖሩ እቺ ምድር ራሱ የጦር ካምፕ ነው የምትመስለው። ምንም አታም ውበት አይኖራትም። ወንድ ብቻ ቢሆን ሰለቃ እህቶች እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ወንድሞች ሰላም ለእናንተ ይሁን። Walumaa galatti egaa Pastor Dave nama bashannansiisaa, nama bohaarsaa akkaataa garaagaraatiin dubbii Waaqayyoo nama barsiisa. Baay'ee haala namatti toluu fi bifa nama gammachiisuun dubbiin Waaqayyoo sammuu namaa keessatti akka hafu godhee nama barsiisaa jechuudha. Paastoriin kun kennaa biyya keenyaa, kennaa saba Itoophiyaati jechuudha. Sabni keenya namoota akkasitti fayyadamee tajaajilamuutii
qaba. Egaa waaqayyo sinaa eebbisuu kun egaa gonfoo miidiyaadha. Gonfoo miidiyaan immoo miidiyaa keessan kan oduu haaraa wantoota garaagaraa dhugaa qabatamaa isin biraan ga'uudha jechuudha. Madda odeeffannooti jechuudha. Keessumatti waan hafuuraa irrattii fi oduulee garaagaraa hawaasa keessa jiran dhugaa qabatamaa jiran isin biraan ga'a jechuudha. Waaqayyo sinaa eebbisuu eebbifamaa yeroo dansaa qabaadha. ከዚህ በፊት 15 ሊትር በርምትሰጠው ላማችን ይሄው አንደኛው አሁን በቃ ምንም በቃ ነው 6 ሊትር እንኳን መስጠት አቃታት። እኔ ለዚች ላም ፋጉሎና የተለያየ ነገር አንድ ላይ በማድረግ በየጧት ሁለት ባሊ መስጠት